Ashama harka fuune kabajamtoota jaallatamtoota YouTube chaanaalii kiyyaa bakka jirtan maraatti nagaan isiniif haa baay'atu. Mee akkam jirtu nagaa keessanii? YouTube chaanaalii kootiif maatii warri hin taane subscribe godhaatii maatii ta'a. Warreen immoo maatii taatanii jirtan guddaa galatooma. Galanni keessan guddaadha. Akkasuma har'a maal hojjechuun barbaade seetanii qursii dinnicha yookiin immoo qursii qochoo jedhu gara keenyatti qochoo hojjechuun barbaade. Qursiin kun akkuma argitanii qaaraan jira. Qaaraan nata lama. Inni kun hin gubu, inni kun hin guba, ishiin kun hin guggubdi jechuudha. Akkasuma kiyaarri jira, qochoon jira, yoo timaatimiin jira, loomiin jira. Akkasuma shunkurtiin jira. Kunillee baala baaroo isa jennu sana hin beektu. Innillee jira, zeetuun hin jira. Akkasuma wanti maqaan isaa maalidha? Zaatarri baalli isaa kan goggogee tumame jira. Akkasuma isaan kana walitti hojjadhee baay'ee tokko mi'aa hojjedhaati nyaadhaa. Isinillee shunkurtiin immoo faayidaa qaba. Akkasuma qochoon illee yookiin dinnichi illee faayidaa qaba isiniin jechuun barbaada. Vitaaminii of keessaa qaba. Warri amala furdinaallee qabdanii qaama keenya hin qal'isa jechuudha. Qaama keenya hin qannasa. Dooktorri illee na jaju jechuudha. Kanaaf fayyadamaa hojjedhaati ganama ganama isiniin jechuun barbaada. Kanaaf mi waluma duukaa buunee hojjannu. Isiniin jechuun barbaada walumaan haa hojjannu. Akkasuma kun wajjin haa hojjannu. Ilaalaa duukaa bu'aati. Gosa isa kana muraa. Inni kun baay'ee faayidaa qaba. Baalli baaroo kun jechuudha. Itti fayyadama. Qulqulleessee jira jechuudha hunda isaati. Qochoon immoo affeelee kan jira jechuudha. Affeelamaa isaati salaaxaa isaa gochuudhaaf jechuudha. Akkasuma isaanillee qopheeffadhee kan jira jechuudha. Akkasiniif akka mul'atuuf ani asirra naqe jechuudha. Kunoo muree kan jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan. Kunoo gaa kunillee akkasuma akkatti mura. Akkasitti xixiqqeessinee murra jechuudha. Kun akkasittiin xixiqqeessinee murra jechuudha. Kun akkuma argaa jirtan mummuree jira jechuudha. Hunda isaallee finne kanarraa nan bifadhe jechuudha. Akkasuma kunoo kana fakkaata. Dinnicha illee ganaatti naqa. Kunoo kana fakkaata jechuudha. Asii mummuree kan jira jechuudha. Loomii itti naqa. Jechuudha. Akkasittiin hojjedhaa nyaadhaa isinillee. Zayitii illee itti naqaa, soogidda illee itti naqa jechuudha. Soogidda itti naqee jira kunoo. Soogidatti baay'isuu hin qabu. Badaan barbaadu ani soogidda jechuudha. Akkasuma zaatara illee itti godha. Zaatara xiqqoo ishee. Kunoo zaatara isa kana jechuudha itti godha xiqqoo ishee. Argitanii akkatti kalarri isaa bareedu jechuudha. Akkas godhaatii nyaadha. Kanarraan kana ta'e nagaatti naaf oola. Tola baay'ee bareeda. Shunkurtii qaba. Qaaraa nata lama qaba jechuudha. Dinnicha naaf feeltan bukeessina. Xiqqooshi jajjabaataa isaatti godhaa isiniin jedha. Xiqqooshi kun bilchaatee jira sirriitti bilchaate jechuudha. Innaa kana fakkaata. Ani amma qursii koollee, misaa koollee, irbaata koollee kan nyaadha jechuudha. Natti tola. Baay'een jaalladha. Innaa namatti tola jechuudha. Nyaattanillee isin hin cannaqu. Kunoo kana fakkaata. Nagaatti naaf oolaa, oolmaa gaarii naaf qabaadha. Warreen maatii koo hin taane subscribe godha maatii koo ta'a. Viidiyoo biraatiin hanga dhufutti nagaatti naaf oolaa. Galgala immoo wal argina liiviidhaan isiniin jedha.